Yoo dhiira taate hadaraa ijoolleen Muslimaa, ijoolleen ummataa, ijoolleen Oromiyaa, ijoolleen Itoophiyaa aduu har'aa booda kufne jecha jiru mataa keessan keessaa baasaatu. An fafakkeessuufi mii dhugaan si himaa beek baasi mataa kee keessaa hin kufne ati an akka abbatti hin kufne siin ja'a. Hin kufnee ilmi kiyya. Duniyaan hulaa hedduu qabdi. Hulaa ittiin mokkoran hedduu qabdi duniyaan. Tun yoo cufamte tana koot. Yoo tun diddes tana koot. Tana dhufuu wanni ati kasaarte hin jirtu hulaan asii cufaa jechuu bar. Kana kookkadaafi. Asiin gad deemtee yoo dadhabde hulaan asiin nama hin baaftu jechuu bartee kasaaraa hin qabdu. Barnoota nuti amma irraa haasoynu kana joollonni keenya barana hammanaa kufu. Amata dhufu faa maal irraa gaafannaawu? Jechaa yoo akka deemne. Gaaffii takka hin baru namni. Maal jettan? Warri nu duraa tuuni kute maal goona haa taatu deemaa jedhanii numa deemnaa yoo taate ar'uma kufeehu namni gaafas hin kufne if hin agarre malee ar'a kufee beeka. Haqi mataa kee keessaa ni kufan waan jedhan. Warri kun carraa dabre ati immoo ka amata baranaa 2016 barnoota seente insha Allah yoo Rabbiin nu eege 2017 qabxiin teessan akka roobatti Oromiyaa roobuu kajeela andu. Kaasaa bara 2015 fi 16 illee kaasaa fuutanii roobni qabxiidha. Oromiyaa Itoophiyaa kanan roobuu kajeelaa maal jettan? Abdii tanaan deemi abalus kufe abalus kufe abalus nama kufe yoo lakkooytan keessa hin jiru. Nama tokkos warra salafaa tokko gaafate dhufee isaa dhukkubsate. Hogga dhufee gaafate ee maashaallah akkana dhukkuba kana abalulleen qabame isumaan du'e. Abalus qabame isumaan du'e. Abalus qabame isumaan du'e. Dhaga'i namticha irra jeen jee ka dhibamu kun hoggaa nama dhibamu ziyaara nama du'e ittiin lakkaawin jeen. Aduu har'aa tana booda hogga na biraa baate deebitee nan gaafatin jeen. Nama nama kufe lakkaawu ayya waltajjii fedhe haa ta'u bakka bunaa haa ta'u aduu har'aa booda nama nama kufe lakkaawu diina ummata kanaatii beekitu. Waan yeroo takkaati kute kun yeroon kufiinsaa aduu har'aa tana booda hulaan kufiinsaa kuttee beeki. Maal jettan? Yoo Rabbi wajji jiraanne inshaallah. Yoo dhiira taate hadaraa ijoolleen Muslimaa, ijoolleen ummataa, ijoolleen Oromiyaa, ijoolleen Itoophiyaa aduu har'aa booda kufne jecha jiru mataa keessan keessaa baasaatu. An fafakkeessuufi mii dhugaan si himaa beek baasi mataa kee keessaa hin kufne ati an akka abbatti hin kufne siin ja'a. Hin kufnee ilmi kiyya. Duniyaan hulaa hedduu qabdi. Hulaa ittiin mokkoran hedduu qabdi duniyaan. Tun yoo cufamte tana koot. Yoo tun diddes tana koot. Tana dhufuu wanni ati kasaarte hin jirtu hulaan asii cufaa jechuu bar. Kana kookkadaafi. Asiin gad deemtee yoo dadhabde hulaan asiin nama hin baaftu jechuu bartee kasaaraa hin qabdu. Barnoota nuti amma irraa haasoynu kana joollonni keenya barana hammanaa kufu. Amata dhufu faa maal irraa gaafannaawu? Jechaa yoo akka deemne. Gaaffii takka hin baru namni. Maal jettan? Warri nu duraa tuuni kute maal goona haa taatu deemaa jedhanii numa deemnaa yoo taate ar'uma kufeehu namni gaafas hin kufne if hin agarre malee ar'a kufee beeka. Haqi mataa kee keessaa ni kufan waan jedhan. Warri kun carraa dabre ati immoo ka amata baranaa 2016 barnoota seente insha Allah yoo Rabbiin nu eege 2017 qabxiin teessan akka roobatti Oromiyaa roobuu kajeela andu. Kaasaa bara 2015 fi 16 illee kaasaa fuutanii roobni qabxiidha. Oromiyaa Itoophiyaa kanan roobuu kajeelaa maal jettan? Abdii tanaan deemi abalus kufe abalus kufe abalus nama kufe yoo lakkooytan keessa hin jiru. Nama tokkos warra salafaa tokko gaafate dhufee isaa dhukkubsate. Hogga dhufee gaafate ee maashaallah akkana dhukkuba kana abalulleen qabame isumaan du'e. Abalus qabame isumaan du'e. Abalus qabame isumaan du'e. Dhaga'i namticha irra jeen jee ka dhibamu kun hoggaa nama dhibamu ziyaara nama du'e ittiin lakkaawin jeen. Aduu har'aa tana booda hogga na biraa baate deebitee nan gaafatin jeen. Nama nama kufe lakkaawu ayya waltajjii fedhe haa ta'u bakka bunaa haa ta'u aduu har'aa booda nama nama kufe lakkaawu diina ummata kanaatii beekitu. Waan yeroo takkaati kute kun yeroon kufiinsaa aduu har'aa tana booda hulaan kufiinsaa kuttee beeki. Maal jettan? Yoo Rabbi wajji jiraanne inshaallah.